ati wardaan akka obboleetteetitti harka takka nyaatu turtan hin taane. Yoo biiftu wardaarra dalaguu dhiisiti ani harka kanaan si qabeeti yoo ani wardaa maas dirtimi ibidda si shidu ta'an bakkuma jirtu qofaan naami biiftu anaa si dhufa wardaatti dhiisi. Maangaliin nama taatu mana kee maangaliin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftotaa fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdanii jirtanii baga jiraattan walumaan baga jiraanne jecha bakkuma jirtan salaamtaan tiyyatu onni irraa maditee simbira haa geessu. Kunoo har'aan tanallee deebinee dhufne Fatiyaan maal jechuu dhuftee maal qabattee dhuftee jechuun keessan oolamu waa'ee wardaan xiqqoo dubbachuu barbaade dhugaadha. Wardaa kaleessa bira dhaqeen ture duraanuu biraan dhaqa garuu viidiyoolee maruuf yaanne. Waan kalee viidiyoolee isin maree fi namoota hedduu Fatiyaa wardaa bira dhaabbadhu Bilaal wardaa deebisaa maal jechuun jirtanii dhugaadha sila dandeettii keenya taa'ee Bilaal wardaa biiftuu harka ooleen bulu harkaa fuuna garuu biiftuun bakkuma jirtu itti dhaqqabuu dadhabne barbaaduma jirra kaleellee gaara baanee barbaanee dhabne akkasumatti barbaachi keenya itti fufuu jira inshaallah biiznillah anaaf bal'oof wardaan kalee gaara sanillee wal baanee biiftuu dhabne galle inshaallah wardaa mucaan keenya mul'ata. Hordoftoota daawwattoota kiyya mucaa wardaa ni deebi'a inshaallah mucaa wardaa qofa miti gololchaallee harkaa ni baasna inshaallah izni rabbiitiin. Dhugaadha biiftuun gololcha dhamaastee akka ilmoositi if jiraan deemu jirti quban qabu gololchaan jechuudha. Ilmoosa akkasitti dararu jira. Ani dhugaa dubbachuuf wardaa hedduu nama irratti garaan nyaatte mana sitillee akka teessuun barbaanne amma inshaallah mana kiyya nin fidaa rabbiin jee hordoftaaf daawwattoota kiyya wardaa inshaallah nin fidaa mana kiyya rabbiin jee maaliif mana san keessa kobaasii fagoodha manni kobaasii yoo isillee waa goote jettin hedduu shakkuttu hin jira garuu ijoolleen hedduullee ni jira wardaa eeguu jirani akkasumattuu biiftuun wardaa barbaade wardaa qabdi gololchaas akka duraanitti dhamaastee haareyaatti kunoo akka ilmoo xiqqoo walii gad oofuu jirti. Homaati miti inshaallah ni harkatti amma duras akkasitti qabanii waywaattee ittiin deebi'uu jettee gad dhiisanii maanguddoo meeqa fidde amma immoo biiftuu gana waan isii kan dhumattee jirti. Biiftuu walii ganaa cicciranii caccabsanii lafa kaayan maaliif gocha kana haareyaatti deebitee jechuudha. Amma dura barnoota hin taaneef ammas haareyaatti waan kana deebite balaa kana hunda isii fide magaalaa kana keessa. Isii booda dachiin ni hundaa arabne ittuma jirti halkaniif guyyaan kun raawwatamu jira jechuudha guyyaa hordoftaaf daawwattoota kiyya garuu ani amma waa'ee Bilaaliin dubbachuu barbaade Bilaal ni deebifti Bilaal qofaa miti gololchaas harkaa fuudhu ta'anii gololchaan sirrii hin jiru gololchaan inshaallah harkaa fudhanii wallaanu ta'anii izni rabbiitiin garuu kaleessa yeroo gaara baalu san waan takka illee naagarree balloo wardaa walumaan deemnee lafa naguma laphii gaara san keessa naannawaa oollee hin jirtu intalti sheexaana. Garuu siifinaaftu biiftu akkanumatti akkana sinaaftu waan biraa dabdee waan naan jetteera hoolaa kiyya sanuu qabachuu hin dandeessanii naan jette waan hin godheen beeka haadha siirii waan beekee gootus guyyaa takka na harka seenu ta'essa inshaallah na harka seentaa biiftu amma hanga garaa na gubdee hanga wardaa akkanatti hedduu garaan gubatee jira wardaa amma waan biraa dhistee kana sabbaree jechuu jirti maaliif ilmoo yeroo akkasitti dararsan haadha. Kan dhalini kan namarraa kadhalatee onni beekaa ilaalaa kana hedduu nama keessaa dhalanne namoonni namarraa dhalanne maatii keessaa dhalanne saniifu garaan hin danda'u ilmi namaa. Isin ani garuma akkam qabdin na dhiibu jira. Ilmoo makluuqa san yeroo akkasitti olii galfuutee akkasii yeroo dho'isan harkee kun akkamitti ilmoo makluuqa san harkis kun dhawa. Harkis kun akkamitti dhawa musiibaadha qaallittiin tun. Namaa miti ani bineensumaa hojjaanisii. Makluuqa sana harki kamtu dhaawu mee ilmoo makluuqa ilmoon san diliita kan qabu haadha dhimma haadharraa qabduun na dhibee bara miskiintitti seenteni akka miskiinaa seenteni akka maleetti gootee irraa wanti jette gololchaa duraanuu fuudhi jettee hayyamte tafuudhaa daranii dhamaasee yeroo olii gaggotee wardaa wallaalchistee ilmoo wallaalchistee akkam godhu deemti antaltu maal si goote intal maal si goote mee akkam si goote sila akka isiitiin bar ciccirtes lafoon kee shiluu qabdi wardaan maal si diruu qofaa miti sila dirtee si disuu qofaa miti ciccirtee foon kee shiltee nyaachuu qabdi
akkaati gochaati wardaa gooti jechuu kiyya. Amma deebitee ilmoo makluuqa si fute gaara keessa deddeemaa ni oolta jaarsaa fi ilmoos. Golachaa fi kubaan qabu baay'ee. Mucaan kun miskiina makluuqa hoo. Mucaa taphatee hunquufne ganaa daa'ima. Akkasitti yeroo iyyisistee yeroo akkasitti yaadeemu san xiqqoo si mararu. Silattu naasuun qabdu ati. Mujrimaati. Saniifuu beektu taa'amma duraa sadii irraanfattee wayii waa takka kaa'amma duraa irraanfattee jirta. Ati dhiiraa sirra deemee akkan si caccabsee si kaaya akkam jetta. Dhalaan si harkaa siin keenya harkaa sirra si qabneetuma akkasi dhiirti akkan sirra deemtee akka ati ol hin kaane hin deemne si godhan. Ati ciisuun san taa'uun san maltaati. Teessee si nafaqan akkasitti irra wayya. Caccabsanii akkas teessanii si nafaqanetti. Ati deddeemuun hin maltu. Waa hunda balleesta dachii hunda laayite balleesta dachii. Si dachii laaqee bar dachii rabbi si laaqee. Musiibaa tani si fidee magaalaa tani si naqee. Xifaati fiddee kanaatu bar magaalaa hunda olaa takka dayee seenu jira bar. Si fidee xifaa kana. Qaalitti musiibaa. Amma wardaarraa buyyuu anaafaati wal faama amma. Wardaa miskintitti fifuu garaa madaalaa ijji mimmaan. Wardaa dhiisi anaafaati wal faama biiftu. Bakkuma jirtu naasi dhufa. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya amma nin bilbilaa fi hedduu garaan dubbate kalee gaara keessa yeroo oolu san oguu dhibbata akkatti bilbiluun qudhamnu. Silaa gootuma jirtu san ni laallaa jennee nu jala kaasu didde. Amma yoo na jala kaastee nin bilbilaa fi bakkuma isin jirtu wardaa mitiyuu anaatti dhaqaa miila kiyyaan waan isin fidduun laala. Qaalitti siirii tan haadha siirii. Garuu biiftuu ani ammaan tana gaaraa mana dhufee wardaasi xiqqaa ganda keessee sallaaloo kutte. Ammas ni dachaana taa'uuf hin dhufne. Waan amma takkitti tana biiftu gaara akkasitti naannawaa oollee isii barbaannee goda kam seentee dhabnee dhufne san bakkee jirtu silaanaa himte anumaatu bakkee isin jirtu miila kiyyaatti dhaqa. Garuu ammas ni dachaana balloon faallee achuma jiranii ani ijoollee tiyyaan laalaa jeetiin dhufe wardaan mucaasii nama bira keessee ni laala jettee namu mana kunnee ishaallee ni dachaana garuu biiftuu tana takkitti silaa bilbiluma kana jalaa kaastee jechuma takkan si gaafadha mataa wardaarraa. Irraa buutittee jirti. Takka jaarsa jalaa fudhatte. Takka ilmoo jalaa fudhatte. Micoottu maal isii goote? Takkitti silaa na jalaa kaaftee isii na wajjibsa wal faamtee bareedaa ture. Hordoftaaf daawwattoota kiyya. Bilbila nama jalaan kaaftu achitti illee oguu dhibbata akkatti bilbille. Ani bilbila kiyya kana ni hin beektu. Tawardaan bilbila kaballoon bilbila jalaa kaastitti. Halo. Biftu. Biftu. Biftu waan isin jiru bilbila oguu dhibbata akkasii bilbilu jira maana jalaa kaas didda. Maana jalaa kaas didda bilbila. Bilbila maana jalaa fuudhu diddaan jeebar. Ana fatiyaadha bilbila maana jalaan kaasne guyyaa guutuu si bilbilu jira. Akkana gaafatini akka waan na gaafattu hin qabduti ilmoo namaa ni deebista man deebistu biftu. Amma si hojii. Ilmoo namaati. Ilmoo mucaa wardaa bilaan ni deebista moo hin deebistu? Ati koo eessi koo irraa mucaa wardaa dubbatan wardaa kana walfanuu. Sitti keeste biftu sitti keeste wardaa si duruu miti sila foon kee ciccirtee sila si shirtee namni dubbatu hin jiru. Yaa mata laakin nammoo isin jaalladha isin kabajaala laakin wardaa yala deemtee waan feetanaa miti maaliif waan sinjee maaliif asin ka waan sohaa wajjin. Dhaggeeffadhu obboleetti ani waan hin fedhe nu sinjaa maaliif ji ilmoo makluuqa san haadha jalaa futee ati. Ilmoon tu si marartu xiqqoollee ilmoo tanaaf hin rifattu ati. Laa adii miti biiftu jaarsa jalaa fudhatte. Rarraasuu qabda amma waan gochaati wardaa godhu jirtu kun ni xiqqaate. Ilmu takka taraa takka jaarsa jalaa fudhattee jaarsa akka feete akka daa'imaatti fuutee karaa feeteen deddeemuun jirta. Ammas deebitee makluuqa bilaal fuutee gaara galteeni har'a barbaada kee gaara tolleeti kalee barbaada kee gaara tolleeti. Ammas bakkee jirtu siin baasaa biiftu dhaggeeffadhu. Wardaan tun waan si goote hin qabdu.
سلا دراسن ست كيستي أكا كيتي تمام ست كيستي أما وردات تديستي وردات تديستي بكم جرتو ناهيمي أنا سيدي فاد وردات تديسي بكجر ما أعرف سينا تيسي ودي تبى بلتة موندان ده بكجر ولا كنا تيجا فأنا كنا تاني أجمع أصلا ربنا جند بدني جماعي لسين كبجا ملة ورد بدأ أتين جو بتي ورداتي ورداو كوجني فتيا مرة كبجاري وردا كجارساو سي هايمتي جارساو سي خان تديسيتي فتيا مرة كبجاو سلا وردا كبجي الموسي فودي غارة غلطي أكاس ديغا بوچيستا نمام سلاتي نمين سنجون جو آتي لا لا آتي وردان أكو بولتي تتي حركة تكانياتو ترتنين يو بيفتو وردان ردلا قولي سيتي أني حركة كنانسي كبيتي واني وردان ما سيدرتمي إبتاس شدو تاني بكو مجرتو قفان نامي بيفتو أنا سيدفا وردان تديسي نين دفا ما سيدفا لولا عندهم تامي وردا مسكين تديسي وردا فرا فرتشتي وبولتي وردا متانياتي غرامه ديستي وردا انا فورا وردا تكتي تولين جرو نبيت بك اسس كبير تام تسول رابا غورا وانا تكجر رقم جرو ولدها نيرن وجر اكتو جرو موت ولدها اكلا كجرتو اتي وان ديم جرتو نيمبيها على ما سيبيكاتي غارو انافتو غودا سنتنسي باسا بيفتو تمام غارا سنت كيس تيسي انجمو جرتا نيمبيكا بكيات جرتوس غارا خسر بيدي تاودي مانين غلما علي انتم بر خنادر بنجو بدنا هي غرس مانغالين نمتاتو منكه مانغالين نمتاتو مانغالين منكه مانغالين غارا كيس ما غربا كاي جولين فقبته غارا كيس ما ديمتان مانغالين منكه كانوا بتعمل انا ما غلابا تو انا غدو خلافو هاي وانا مسي غدو لالتاتي ولا لا اما سي وجنا هاسا غد يو بكي جراتو ناهيم تي اما سي دو فغرو عند ولم يصير عند لغوتان akka sordofta kiyya hidhageessanii gaara keessan galaa jette dhugaadha manasi galutti hin jirtu manasi namaatu jala taa'ee gujjira manasi hin jirtu haati sirii waan biraan beektu siin jaalasiti golachaa si jala akkana deddeemutti hin jiru sirii dhamaastee akka daa'imaa jala deemu jira garuu biftuu sin arka sin kabaja maala kabajaa si akkamiin godhaaw tun haadha sirii gaddaafaasitu biyya hunda balleesse tun haadha gaddaafaati inshallah bisni amma ijoollee tiyya ilaaleetiin jira anganallee biftuu irraa dhageetiin jira mana siin jirtu mana si eenyu sodaadhaa jetti nama sodaatullee hin qabdu silaa namaa miti rabbi sodaachuu qabdi dura namni rabbiin sodaanee maalirraa ilma namaa sodaatarre akkasii amma deebi'eetiin bakkeessa hin dhaqutaa hordoftota kiyya du'aa nu godha inshallah bisnillah biftuu isin harka haa kaayuu ja'aati inshallah rabbiin ni danda'a makluuqa saniif jecha biftuu nu afaan walaa fidu amma kaaneetti deemna hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu